Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoofi alhamdulillah ani naga kooti nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattoota kiyya viidiyoo irraa kana keessatti aappii ajaa'ibaa aappii bareedaa aappii diizaayina bilbila keessanii akka ajaa'ibaatti isiniif bareechuun isiniif qabadhee dhufe. Diizaayina bilbila keessanii kana jechuudha guutumaan guututti akka ajaa'ibaatti isiniif bareechee isiniif jijjiira jechuudha. Diizaayina ajaa'ibaa kana jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana kilik godhaadha achi booda all jettoon irra kaayyaadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan irraa fayyadamu laayik godhaadha barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chanaala keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan faana turaan hordofaan isiniin jira. Hayyee daawwattootaan kiyyaa liinkii aappii kanarraa bakka irraa buufattan yookiin bakka irraa daawunloodii godhattan description boxii viidiyoo ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description boxii jechuun warroota BNF asii kanarratti kilikni gootanii achi booda haala kanaan as jalaa liinkii argattu jechuudha. Liinkii as jalaa argattan kanarratti yeroo tokkoof kilikni gootanii hayyee daawwattootaan kiyyaa achi booda haala kanaan weebsaayitii kanarratti hin fida asirra suuta gadi ni deemtu jechuudha. Aappii kana daawunloodii godhachuudhaaf yookiin gadi buufachuudhaaf suutuma gad deemtu sirriitti daawwadha jechuudha. As jalatti kunoo silkii keessan diizaayina isaadhaa kan jijjiiruu danda'u aappii bareedaa daawunloodii godhadhaa kan jiru yookiin daawunlood kan jiru irratti kilik gootan. Inni galee qalama diimaadhaan kan barraa'e qubee guddaadhaan kan barraa'e kan jechuudha. Daawunlood kan jiru irratti yeroo tokkoof ni cuqaaftu. Achi booda haala kanaan aappiin asitti isin fida jechuudha. Daayirektii pilaastorii irra isin fida jechuudha. Aappii kanaan ni buufattan. Isin galee egaa nama buufadhe waan akka buusuun irraa hin eegamu jechuudha. Isin garuu ni buufattanii yeroo buufattan open irratti kilik gootan. Egaa daawwattootaan kiyyaa aappiin haala kanaan isiniif banama. Yeroo haala kanaan isiniif baname haala kanaan duumaan margaartanii diizaayina bilbila keessanii guutumaan guututti jijjiiruu eegala jechuudha. Isin galee akkuma asirratti margaa jirtan kana jechuudha. Aappii ajaa'ibaati jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa amma diizaayina bilbila keenyaadhaan walumaan haa ilaallu jechuudha. Akkuma asirratti agartan diizaayina bilbila keenyaa guutumaan guututti aappiin kun jijjiiree jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf haala kanaan yoo bunne jechuudha. Akkuma asirratti agartan diizaayinni isaadhaa guutumaan guututti siistamiin isaadhaa jijjiiramee jira jechuudha. Isin galee waan ajaa'ibaati waan baay'ee tokko namatti tolu jechuudha. Bifa bareedaa taheen diizaayina isaa kana jijjiira jechuudha. Amma fakkeenyaaf yoo hin bilbila jenne asirratti yoo kilik goone alaatul haala kanaan manni bilbila illee akkasitti jijjiiramee jira jechuudha. Guutumaan guututti diizaayinni bilbilaa jijjiiramee jira. Egaa daawwattootaan kiyyaa kanoo akkuma asirratti agartan diizaayinni guutumaan guututti bilbilli keenya kun jechuudha. Siistamiin isaa guutumaan guututti jijjiiramee jira jechuudha. Waan nama ajaa'ibu. Beekama. Akkuma asirratti agartan kana jechuudha. Hedduu takka namatti bareedaa jira jechuudha. Yaani baakgiraawundiin isaa kunillee jechuudha. Baakgiraawundii hedduu takka bareedaa ta'e jechuudha. Ija keenyarraan illee miidhaa hin ga'u ijatti ol nuufee jechuudha. Baakgiraawundiin isaadhaa baakgiraawundii ajaa'ibaati. Akkasumas siistamni bilbila keenyallee akka haala kanaan kan dura fayyadamaa turerraa haala kanatti jijjiiramuun isaadhaa baay'ee tokko waan namatti toludha jechuudha. Yoo barbaadan haala kanaan jechuudha itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Aappii ajaa'ibaati aappiin kuni. Aappii haarawaa jechuudha. Aappii haarawaa kana siistama haarawaa isaadhaa kana itti fayyadamaadhaan isin jaa yoo barbaadan ammallee asirratti dhiyootanii haala kanaan bilbilli keessan bifa ajaa'ibaa kanatti jechuudha. Bifa gartee amma dura hin arginti jechuudha. Isiniif jijjiiramee jira jechuudha. Haala kanaan aappiin kun aappii bareedaadha. Yoo isinitti tolee itti fayyadamaadhaan isin jaa egaa daawwattootaan kiyyaa barnoonni keenya haraadhaa asirratti raawwataa barumsa bareedaa karaadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawaa taatan subscribe gootanii maatii keenya sun dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu laayik sheer waliif godhaadhaa barumsa birootti nagalti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.